kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota koo addunyaa wanta hin dubbatamin malee wanta hin hojjetamin hin jiru argaa jirra. Wantoota ajaa'ibsiisoo fi dinqisiisoo addunyaa kanaa waliin haa ilaallu. Yaada keenya walitti qabannee imala keenya gara Ameerikaa Saawus Daakotaa Koloraadoo Teessasitti waliin haa imallu. Isinis yaadaan waliin imalaa isiniin jenna. Ameerikaa Nebraaskaa naannoo jedhamutti Nebraaskaa kan jedhamtu magaalaa nama ajaa'ibdu Munawii keessa jiraata ajaa'ibaa waliin haa ilaallu. Akkam jirtan kabajamtootaa fi jaalatamtoota maatii Nuuroo YouTube channel. Qophii kana yoo jaalattan subscribe, like, share gochuudhaan yoo yaada qabaattan comment nu barreessaa jedha. Gara qophii kootii isin dabarsaa hanga dhuma na waliin turaa isiniin jedha. Ameerikaa keessa kunis jira jechuun keessan hin oolu. Saawus Daakotaa naannoo Teessas jedhamutti kan daangeffamtu Nebraaskaa magaalaa Munawii keessa magaalaa ajaa'ibaa waliin haa ilaallu. Egaa iddoon isin jiraattan magaalaa guddoo taate, namoota miiliyoonota magaalaa xiqqoo taate, kumoota dhibba jechuu dandeessan. Kun ammoo ajaa'iba. Nebraaskaa Munawii iddoo jedhamtu kanatti amma jireenya koo magaalaa kooti jedhee keessa kan jiraatu nama tokko qofa. Akka viidiyoo irratti argaa jirtan kanatti dubartiin isin argitan tun jiraattu magaalaa Munawiiti. Maqaan ishee Elsie Eller jedhamti. Magaalaa tana keessa kan jiraattu hojjetaa tokko, jiraataa tokko, bulchiinsa tokkoo fi fayyadamaa tokko qofaadha. Elsie Eller jiraattu magaalaa kanaa kan taate umriin ishee waggaa 84dha. Wanti isin ajaa'ibu ilaaluu qabnu jiraataa magaalaa kanaa, hojjetaa magaalaa kanaa fi akkasumas bulchituu magaalaa kanaati. Abbaan aangoo ishee ta'uudha. Garuu umriin ishee deemuudhaan jaartullee magaalaa kana haala gaariidhaan qabdee bulchitu isiidha. Seera baastee isumatu seera raawwachiisuudhaan seera tumuudhaan kan jiraattu yoo taatu kophaa kan jiraattu bulchiinsi magaalaa tanaa akka nama magaalaatti wanti isiin dhuunfatti bira dabartu hin jiru akka bittu dubbatti. Elsiin maaliif magaalaa kana tana akka jiraattu beekamullee yoo baate Elsiin magaalaa kooti jettee keessa jiraatti. Kanarraa hafe magaalota naannawa isii waliin walitti dhufeenya gaarii qabdi. Sababni magaalaan tun duwwaa hafteef namoota garagaraa naannoo garagaraa irraa kosii walitti qabamee tuulamuudhaan namoota irratti dhibbee fi rakkina garagaraa waan saaxileef baqatuudhaan magaalaa sanarraa baqatuudhaan gara magaalaa birootti godaanani. Manoota jijjigaa fi naannawa balfaan guutame kan jiraattu Elsiin mana ofii banatuudhaan cuhatuudhaan kan jiraattu Elsiin achumatti amantii ofiillee mana amantii dhaqxee sagaduudhaan yeroo isii dabarsiti. Elsiin ammas akka jiraataa akka bulchiinsaatti of ilaalaa achuma jiraatti. Seenaan kun kanaan kan dhumu hin turre. Haa ta'u malee Elsiin akkuma nama kamiiyyuu abbaa manaa isii wajjin jiraataa turte. Magaalaa kana keessatti mana dhugaatii gaarii qaban yoo ta'u abbaan manaa ishee Rooden wajjin jiraataa turte. Abbaan manaa ishee Rooden erga lubbuudhaan dabree yeroo namoonni kuwwan baqatanii Elsiin iddoo awwaalcha abbaa manaa koo gatee hin deemu jechuudhaan achumatti haftee jiraatti. Elsiin baay'ee murattuu turte. Achumatti mana dhugaatii bantee daldaalti. Namni kamiyyuu dhufee dhuguullee yoo baate waraqaa eeyyama daldalaa baaftee gibira kafalaa jiraatti. Haa ta'u iyyuu malee hayyama kana kan kennus kan baasus isima mataa isiiti. Yeroo waraqaa daldalaa haaromsitu isimatu biiroo ishii deemuudhaan waraqaa eeyyama daldalaa baastee manatti deebitee waraqaa daldalaa manaa ishee maxxansitee hojii isii eegalti. Elsiin galii gibira ofirraa guurtee walitti qabdee ofumaa baajata ramaddee mana ishee karaa fi bishaan hojjechiifti. Kun nama hin ajaa'ibuure. Mallaqa ofii isiitii ofirraa guurte naannessitee deebisuudhaan wantoota garagaraa irra kan oolchitu Elsiin yoo dubbattu maal godhure itti gaafatamummaadha jetti. Kun osoo kanaan jiru Elsiin magaalaa ofii keessaa bahuudhaan magaalaa ollaa ishee deemuudhaan beeksisa garagaraa maxxansuudhaan namoota magaalaa ishee jiraatu barbaaddi. Namni kamuu naannoo kana jiraatuudhaaf eeyyamamaa ta'ullee baatu Elsiin jiraattota magaalaa ishee dachaadhaan dabaluu barbaaddi. Haa ta'u malee
kan isin ajaa'ibu ummanni dachaadhaan dabale kan jedhamu dhibboota kumoota miiliyoonaan osoo hin taane namni tokko kan beeknu yoo ta'u haa ta'u malee kan raaju kunis kan isin ajaa'ibu ummanni magaalaa isii kan dabale jedhamu nama tokko yoo dabale ummanni magaalaa ishee dachaadhaan dabale jechuudhaan tokko irraa gara lamaatti jechuudha. Eelsiin namoota biraa biratti maraattuu yookiin ammoo gowwaa fakkaachuun malti. Eelsiin akkuma nama kamiiyyuu fayya qabeettiidha. Mana yaalaa naannoo ishee deemuudhaan kan ilaallamte. Eelsiin fayyaa qabaatu ishee beekamaadha. Eelsiin yoo masii baata jedhamtee gaafatamtee balaa uumama yookiin du'a waan tasa uumamu yoo taate qofa akka achiin baane dubbatti. Asiin ba'u jechuudhaan deebiste. Eelsiin kan nama ajaa'ibu ofii nyaattee buluu qofa osoo hin taane kan magaalaa ishee dhiphisa. Gibira walitti qabdee irraa laabrarii yookiin mana kitaabaa ijaartee ummataaf banaa goote ofii isiitii hojjechuu waan hin dandeenyeef namoota qacartee hojjechiifti. Kan magaalaa kana qabdee bulchitu. yaada keessan nu kaayaa jechaa viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan naa tura.